Waaw, nagaa keessani, nagaadha, nagaa jirtu jecha dhufne immoo Oromoo maraani. Nagaadha, akkam jirtu sani jenna. Warri immoo kinchaanaali kanaaf aaraa yookiis immoo gara chaanaalii keenyatti seenuuf immoo reefu dhuuftan laayikii sabiskiraayibii godhaa jechuudha. Oduu cimaa, oduu gammachiisaa, oduu bareedaa artistii keenyaa siniif qabadhee dhufe jechuudha. Artisti Oromoon jaalatu, artistii miidhagaa, artistii kabajaa, artistii yeroo hunda Oromoon ijarraa qabu tokko isiniif dhufee jira jechuudha. Akkuma beekamu Galaanaa Gaaromsaa artistii Oromooti. Oromoon isa qabu keessaayyuu haddatti iddoo bu'ee Haacaaluu Hundeessaa kan ta'e artistii Oromoo miidhagaa fi jaalatamaa jechuudha. Artisti Galaanaa Gaaromsaa har'akaa waan haaraa tokko immoo waa'ee Galaanaa Gaaromsaa fidee dhufee jira. Waan namatti tolu, waan nama gammachiisu, waan miidhagaa ta'e tokko jechuudha. Har'a fidee dhufee jira uummata Oromootiif jechuudha. Isin immoo qophii keenya amma dhumaatti daawwadhaati, amma dhumaatti waliin turaati. Wanta kana sirriitti hubadhaati, itti gammadaadha. Isiniin jedha kafajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota keenyaa qophii keenyatti seenuuf jirraa. Egaa qophii keenya nu waliin seenati, nu waliin bashannana dhaggeeffadha, gammada. Isiniin jedha amma dhumaatti nu waliin turaa jechuudha. Artisti Galaanaa Gaaromsaa artistii Oromoon qabuu fi Oromoon jaalatu ija uummataarra illee ilaalu jechuudha. Uummanni libsannaa ija isaa yeroo ol qabu artisti Galaanaa Gaaromsaa jechuudha. Artistiin Oromoon hargu jechuudha osoo ta'e haa ta'u iddoo bu'ee Haacaaluu Hundeessaa wajjin illee gahee guddaa yookiis wanta hedduu hojjetee jira jechuudha. Agaarratti artistiin kun jechuudha. Egaa kaa Haacaaluu Hundeessaa akkuma beekamu waan ammallee kaa seenaa isaa dheeressu jecha mucaa kana faana waa hedduu dabarsanii yookiis immoo artisti Galaanaa faana waa hedduu waa baay'ee godhanii jechuudha. Arraa akkuma carraa ta'e innis nu biraa yoo dhabamu malee seenaa isaan dhabamu jechuudha. Guyyaa guyyaatti nu biraa jechuudha. Arraa kaa Galaanaan Gaaromsaa immoo sirba mata dureen isaa haaraa ta'e tokko erga duraanuu jedheen booda immoo amma maal jedhee dhufee lafeen laafeeree kan jedhu tokko qabatee dhufee jira jechuudha. Ani hin beeku kaa lafeen laafee hin beeku wanta inni jedheef natti ulfaatee jira ibsuu hin dandeenye. Sirbichisuma isaa gaafa gadhiifame dhaggeeffannee lafeen laafeeree kan jedhu kana adda baafna jechuudha. Egaa lafeen laafeeree hin beeku kana dhuguma jedhe Galaanaa galoo waa baay'ee laalee yookiis immoo guutummaatti jecha Oromoollee bareechee fidee nu biraan gahaa jechuudha gaafa gara keenyatti dhufu. Haa ta'u malee lafeen laafeeree jedhe Galaanaa Gaaromsaa sirba kana hojjechaa jira jechuudha. Nu biraan gahuuf, uummata Oromoo biraan bahuuf har'a kaa qophii isaa addatti irra jira jechuudha. Galaanaan artistii Oromooti. Oromoo keessatti iyyuu addaa artistii addaa, artistii miidhagaa, artistii jecha beeku, artistii kabaja beeku, artistii dubbii beeku jechuudha. Artistii seenaa Oromoo gadi fageenyaan beeku jechuudha Galaanaan Gaaromsaa. Har'a kaa ta'u malee guyyaa guyyaadha yookiis immoo yeroo yerootti eegee Oromoo isaatiif yookiin uummata isaatiif aartii hojjeta jechuudha. Har'a immoo artistiin kun aartii hojjetu keessaa aartii adda addaa wanta miidhagu, wanta Oromoon jaalatu, waan Oromoo sochoosuu danda'u, seenaa Oromoo ibsuu danda'u, aadaa Oromoo ibsuu danda'u, guutummaa biyyatti kanaaf hundee jabinaa ta'uu kan danda'u fidee dhufaa jira jechuudha artistiin kun. Gaafa inni sirbu yoo laaltan birraa walagarra jedhee duraanuu jedhee ammoo lafee laafeeree jedhee amma kaa artistii Oromoo kabajamaa ammallee nuuf jiraatu lubbuu kennuuf dheeressu rabbis hin jenna waan biraa waas hin jennu qabnu jechuudha. Galoon kaa artistoota Oromoo keessaa nama addaadha. Nama addaa gaafan jedhu namni namarraa adda osoo hin taane nama kabaja Oromoo beeku, nama waan hunda beeku, nama seenaan Oromoo galeef, nama guutummaa Oromoo gadi fageessee yaadudha jechuudha. Arra miti yeroo wayyaanee, yeroo wanta hedduudhaan uummanni Oromoo rakkataa turellee rakkinni sun keessatti lubbuu isaa laatee of wareegee hojjechaa ture. Aga har'a gahutti addaan kunni artistiin kun. Kanaaf artisti Galaanaa Gaaromsaa artistii miidhagaaf kabaja artistii jaalatamaa kabajame siin jenna jechuudha. Haa ta'u sirbi kun kan inni hojjetame daayireekteerri isaa Leencoo Fikruu jedha. Muuziqaa arreenjimenti Amaanii Luutii, laayiriik inni meeloodii Yoosan Geetahuu jedha. Yoosiinis artistii jaalatamaadha. Egaa waliin deema namni hundi jechuudha. Keeroogiraafoonni akkuma beekamu ijoollee keenya babbareedduu ijoollee kabaja. Ijoollee dasnamadhanii yeroo hunda keeroogiraafidhaan yookiin immoo sirba Oromoo bareechan, ijoollee haadan irraa bareedu, ijoollee miidhagduu, ijoollee shubbisni irraa bareedu, ijoollee jaallatamtu tulluu irkoo.
kana kana faajira jechuudha. Egaa tulluurkoo akkuma beekamu walitti qabaa koree qindeessaa keeroogiraafii ture. Namoota hedduullee barsiisii baasaa jiraa. Shubbisaa namoonni hedduun illee miidhaganii ba'aa jiru jechuudha. Tulluun hirkoos waan hedduu hojjechaa jira jechuudha. Har'a kana kaa egaa aartiidhaan wal qabsiisee aartii Oromoo bareechutti illee kan yaadu shubbisa yookiis immoo namoota akkas akkasii kana jechuudha. Haa ta'u galaana kanuma keessatti waa hedduu madaaleeti kan inni sirbu yeroo hundaa zim jedhee sirbu akkuma ta'etti yookiis immoo asimboo jechuudha. Uummatatti waa hedduu madaalee waa hedduu filaaleera yookiis bira ga'ee uwwatee baase jechuudha. Galoon sirba kaa gaafa hojjetu guutummaatti aga harraallee qophii galoo keessa yeroo hundaa artistii yookiin ilaalcha galoo keessa wanti natti tolu nama aartii Oromoo kabajee miidhagsee hojjetudha. Yaa ta'u har'aa uummanni Oromoo maal qabduuf artistii kana maal qabduuf uummanni Oromoo uummata nama deeggaruudhaaf nama kabajuu nama guddisuudha duubatti hin deemne uummata galaanaati uummata miliyoona hedduun lakkaawamu jechuudha. Har'aka artistii keenya isin immoo jabeessaayi koomentii tsaafafi jabina laadhafi aartii Oromoo kan jabeessu jajjabni yoo jiraatedha. Aartii Oromoo kan kuufis immoo jajjabni yoo dhaabamedha. Kanaaf uummanni Oromoo bira dhaabataa deeggaraayi karaa kamiin iyyuu siniin jechaa jechuudha. Har'aka kan hin qabadhee siniin dhufe oduuma bareedduu ishii kanadha jechuudha.